Balleessa, dhaggeeffadhu. Wayii gadhiifamuu. Dhaggeeffadhu. Namaan irratti dalagaadha. Ilmaan kiyyaatiin ija qabadhu hin jeenaadha, ilmaan sagaliitiin. Namni duratti ergamte Facebookiin kiyyaa fi muciyyoo tiyyaa walitti hidhaadha. Muciyyoo tiyya taniin barana kanatti hidhamte. Ergamte. San ta'uu baatu immoo anaa fi Abdii Dadar waliin dhiifne. Namni abbaa ta'e wannummaa sirra dalagame maali? Waan hin dalage, waan hin balleesse jedhi malee, waan hin balleesseetu na jalaa gabbehe, sharmuuxummaa tiyyaan na jalaa gabbehe, baalagummaa tiyyaan na jalaa gabbehe jedhi malee, wahiin narra dalagame akkamiin jetta aantee? Maaltu sirra dalagame? Ajaa teetu si gabbehe, waan ati hojjettee si gabbehe, baalagummaa teeti si gabbehe aantee ምንድን ነው? እኔ ጃል ኢብሳ ነው፣ ፖለቲካ ነው ውሻ ها dhaggeeffadhu. Sagalee naa wajjin takka takkaan sagalee tee akkanatti irra oofee sirra haasawa takka takkaan hanga gabbaatee dhiifama na gaafattu. Kijiba narra keessee fi lifxanyaa narra keesse kana hanga gabbaatee dhiifama na gaafattutti አንድ ፓርቲ፣ ሁለት ፓርቲ፣ ሶስት ፓርቲin sii gayyaasa. Takkaa sirraa seen beeku, sirraa dubbadeen beeku. Sodaaf hin callifne, kabajaan sii qabuu fi namummaa keetiifin sirraa callise. Leeba namni har'a tolchee kottu maqaa kana dubbadhu, maqaa kana sirra kaayi, maqaa akkas godhi, Jaal Ibsaa maqaa balleessisin jedhe san aantee ineenoo ana maqaan balleessitu sobdu shuuf. Ilmaan kiyyaatiin ija qabadhu hin jeenaadha, ilmaan sagaliitiin. Namni duratti ergamte Facebookiin kiyyaa fi muciyyoo tiyyaa walitti hidhaadha. Shuuf. Muciyyoo tiyya taniin barana kanatti hidhamte. Ergamte. እሺ Facebookni keetii fi kamiциyyoo teetii walitti hidhaadha. Aantee Facebookni keetii fi kamiциyyoo teetii walitti hidhaadha. Meeshaan ta'e gisee ergamtu miciyyoo tee bira buute. እሺ ይሄኔ ፖለቲካ ነው። አንቴ እኔ ፖለቲካ አለው፣ እኔ ጃል ኢብሳ ነው። Gaafa qaamni kee qullaan si ergamu Messenger miyyoo teetirra bu'e wali qabdan siif miyyoon tee. እሺ hoggaanii fi miyyoo sanii wali barreessitee hudduu nagarsiisi jettuu no takka. Gaafa viidiyoo tee qullaa martee ergitoofoo lama. Gaafa isin si ergitoo laalaa jirtii miciyyoon tee. እሺ laalaa jirtii miciyyoon tee gaafa ti viidiyoo si video call qaama qullaa wow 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 gootee bolok bolok gootee ergituuf miciyyoon tee laalaa jirti. እሺ gaafa miciyyoon bolok bolok gootee qaama bal'aa akkasii waraabessa fakkaatu si ergitu miciyyoon tee laalaa jirti, Messenger walitti qabdanii aantee. እሺ dhaggeeffadhu, akkana taanaan namni si gabbaas hin jiru, kaayifumaaf qaama kee qullaa miyyootiitti ergite malee. Eega siif miciyyoon tee Messenger walitti qabaattan gaafa hudduu miyyoodha ati ergitu, gaafa hangaatuun hudduu si ergitu, gaafa ati hangaatu hudduu ergitu miciyyoon tee ilaalaa jirti haa, miciyyoon tee dhaggeeffataa jirti haa. Yaa salphata, yaa salphata, dhaggeeffataa jirti haa miciyyoon tee. إنا لله وإنا إليه. Maaliif salphifta? Maaliif qaanyeessita? Maaliif xiqqeessita abbaate? Namni sirraa dubbate hin jiru, namni sirraa haasawe hin jiru. Hudduu miyyoo olii gadi yaa'anii miyyoo irra sirraa deebisanii bira kutan. Sirraa cufanii. Balaa kutte maaf deebifta? Balaa kutte maaf hin dhoofta amma? Dawaa mitii maaf kutte? Nuti nun tuqinaa isin hin jenna gizee hunda. Nan tuqinaa, na tuttuytanii fannin kaasinaa, tuqaan dandeenyu tuqamnaan firraa nafnu dhageeffadhu. An tuqaan danda'u na tuynaaniif hin dhiisu. Waan hin qabe gadi hin dhiisu ammaasis. Ittiin lubbuu dhabama malee hanga gabbaatee dhiifama anaa si balleesse ati jettutti sin dhiisu. Paartii lammaffaa dhaggeeffadhu sagalee isaa ammaas. Dhaggeeffadhu ammaas sagalee isaa. شوف. Barana kanatti hidhamte. Ergamte. እሺ. Miciyyoo barana kanatti. Boochee haara biyya dhooyte. Obsi, bakka tanatti ni qaba. Miciyyoo barana heerumteet ergamtee je. Hayyee, miciyyoo barana heerumteet ergamte. Hangaatuun umriin sii 17 takkaa 18. Miciyyoon tee monkii waggaa 20. Akkami qaama miciyyoo teetii ilaalta duubatti teessee? Akkami qaama miciyyoo tee daa'ima xiqqaadhaa ilaalta duubatti teessee? Haya. Qaama miciyyoo teetii daa'ima, qaama ilmoo teetii, hudduu ilmoo teetii akkamiin ilaaltati teessee? Ante እሺ akkamiin ilaaltati teessee? እሺ. Haya, ilmoo tee duratti akkamitti akkas gootoo teessee? Yoo ha akkamii ilmoo tee dura waan akkasii hojjettoo? شوف waan inni hojjete isiniin garsiisa. شوف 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 balaa inni hojjete شوف na waan ati hojjechaa turtees as laali. Waan ati godhaa turtees as laali. TikToka kanaan itti dhaba malee, TikToka kanaan itti dhaba malee, erga ati maqaa akkasii narra keesse, erga ati maqaa na balleessuun hin hafin anis si dhabamsiisuudha. Ka maqaa kijibaa, maqaa sobaa, maqaa guddaa sanarra keesse. Wabillaahi alkariim sin dhiisu rabbiin naan gaafata. Isinitti himeetiin jira namni abdii dadarirraa rifattan, namni abdii dadar dhiisi, namni abdii dadar hin tuqin jettan arra booda yoo nan akkaan hin tuqine fakkaa barbaaddan deemaa ragaa jaalibsaa maallaqa naa ergi isiniin jedhe fidaa jedhaan. Dhageeffadhu waan inni abdii dadar qabeef. Dhageeffadhu ragaa. Sababa bilaashin nan abdii dadar hin tuqinen. Bilaashin abdii dadarraa isaan jiran. Dhaggeeffadhu. Namni dura tuqeen. Dhaggeeffadhu. Maanii harkaa ittiin ummaatiyya. Shuf. Abbaan keessan duruun Dhaggeeffadhu. guddaa natti himee. Share copy link godhi. Siif gabbaasa. Asirratti sii maxxansa. Copy link share godhi. Laal seenaa ilmaan keetiin boochisinaan jee jaallee ibsaan. Shuf. Ilmaan kee akka jalaalan boona ati abbaa afooshaati Ameerikaa keessatti abbaa qabeenyaa lakkoofsaan nama 10 gal lakkoofsaan Ameerikaa keessa jirta. Laal nuu sirra dalagee 50,000 nuu kanne 20 jennaan 40 malee naan jee jaallee ibsaan. Shuf. Bakkii nan barbaadu bakka tana. Bakkii nan barbaadu bakka tana. Bakka nan maallaqa itti dawwalee maallaqa naa kanni abdii dadar itti jedheen namni gaafachuu dandeessu gaafadhu. Maqa balleessii kanaa kana ani nama maallaqa dhabee miti, nama hojii dhabee miti, nama hojjetatee bulu, nama dalagatee bulu, nama isa saniifuu maallaqa ergu ani yoo barbaachisaa ta'e obboleessoo. Shuf nama isa saniifuu maallaqa erguun siin jedheen. Makaana maallaqa itti naa ergi jedheen qofti ragaa anaa fidu. Gaafa san anaatu baalaqee, anaatu wishaa, anaatu yakkamaadha. Dhaabbadheen uffata baafadhee jilbiibbadhee dhiifama isa gaafadha. Anaa maqaa isaa salphisee gaafa inni ragaa naa fidi. Dhaggeeffadhu. Gaafa inni ragaa na maallaqa naa ergi jedheen fide. Anaatu isa gaafata. Gaafa namni barboomaa hudduusaa dhufee asirra dubbadhee hudduusaatii gabbee jedhu. Nam meeqa dhiisi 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 naan jennaan ishii dhiise jedhee biraa gale. Ka biraa fudhatee irra sirbaa oolee irra sirbaa bulee biraa gale. Ani ammoo qaama isaa ka guddaa ka gabbee kanarra haasawee hin beeku dubbadheetis hin beeku. Calliseen ajandaa namni nama 2000 3000 4000 fidatee irraa dhiichisaa ture taa'een laalaa ture zim jedhee. Sii galaami? Qaama kiyya qullaa natti ergi maallaqa ergi naan jedhee jedhe. Isma waan nan jedheen sagalee nan qabeef isin himaa. Shuf sagalee nan qabeef isin dhageessisa. Abdii dadariif. Sagalee nan qabeef isin dhageessisa dhaggeeffadhaa. Shuf an nama kijiba beekuu miti, nama wishaa miti, nama diqaalaa miti, nama saree miti an. Ilma namaati islaamaan kijiban beeku. Garuu waan kana qabatama ragaa qabatamaa arguun qabaas dhaga'uun qabaas. Shuf isma waan nan sagalee abdii dadarii qabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa abdii jirtaa fayyaa keetii baga jiraatte. Mee viidiyoon kiyya ergitan ilaali namaan natti ergee. Nama hedduu irraa dhorkaa jira. Akkamitti akka rakkootan namni kun nama jabaa nuti qabnu nama qaaliidha jedhee hedduu irraa dhorkaa jira. Viidiyoon kun garuu kan yeroo hedduu gubbaatiin arrabsaa turte illee ni beekta. Daa'imni daa'imuma qalbiin qabdu si gale. Rabbi khayrii haa godhu hundumaafuu inshaallah. Shuf. Mee sagalee kiyya kana Dhaggeeffadhu. dhaggeeffadhu naa deebisi dhageesse. Nama hedduu yoo waan kana kan namaa ergitan takka gabbaasan taate takka waan biraatti gootan taate naaf isin toon laba jedheen sirraa dhorkaa jira. Mee na dubbisi mee. Shuf kana sagalee nan qabeef yallam hulattanyaa soostany bas lamaaffaan qabe sagalee lama bichaan qabeefan hudduu isaa gabba'u irratti sagalee lamaan kanaan qabeef sagalee tan hanga ammatti hin eeyne laa haquufis hin taa'u ni sin haqu yoon an sagalee maallaqa ergi isaan jettu itti qabee jiraadhe wallaahi wabillaahi anaatu baalage anaatu wisha anaa jilbiibbatee dhiifama isa gaafata meeshaa isaa tagabbaate sanuu akka waan an waraabetti dhiifama isa gaafadha meeshaa isaa sana bakkaan an maallaqa itti ergi jedheen barreeffamaan taate sagaleen taate asirra fidee akkana jawwaala isaa banee akkana dhageessisaa jechuudha bakkaanan maallaqa san itti fidi jeen san ta'uu baatu immoo anaa fi abdii dadar waliin dhiifne. Isaa dura gabbee maqaa kiyya na yakke, isaa dura gabbee maqaa kiyya na balleesse, anaa fi abdii dadar walii hin dhiifne. Namni abdii dadar hoottu akkas jedhi jedheeni sira sana irratti abseete kijiba kana hojjechiise siif haa tolu. Tokkoffaa gaafa hudduu ati teessee akkana if gootu miciyyoo xiqqoo daa'ima bira ilmoo tee dhalte biratti ati akkoo taataaf ati akaakoo taataaf miciyyooti bira teessee akkana if gootu san taakka. Namni akkas siif godhi siin jedhe hin jiru. An dhufee achi sirraa waraabne. Si galee an dhufee achi sin goone. Paartii takka, paartii lama, paartii sadii, paartii afur osoo hin taane paartii 10tu jira viidiyoon ta'e. Paartii 10 takka takkaan si garsiisuu hin danda'a abbaa ta'e. Si galaa namni abdii dadarirraa naatu kijiba inni narra kaa'e kana dhaqiitii gaafadhaadha. Naa dhaleessa, naa fidaa. Takkaa isaan na balleessee dhiifama na gaafata, takkaa anaatu itti balleessee dhiifama gaafata. Ragaa na fidatee, ragaa qabatamaa na fidatee. Kanaan ala namni maqaa Abdii Dadariin deemtee maqaa kiyya dhooytu balaa dhuftuuf itti gaafatama taata. Balaa si dhuftuuf si galee qabadhu taa'i. Dhaggeeffadhu sagalee takka takkaan isin siyaasaa. Shoof. Viidiyoo isaa takka takkaan shoof. Wisha. Gaafaan barboo viidiyoo titiraan dubbadhu zim jedhi naan jedhanii usu naan jedhe yaanii use. Deemaa mucayyoon kun akkana jaa jennaan maaliif Abdii Dadar kun gabbee jennaan Abdii Dadar nama HIV AIDS qabu jaartii dhalaa hin danda'u waggaa meeqaaf jaartii irraa fagoodha HIV qaba AIDS qaba ersii itti jira dhalaa irraa fagoodha yoo akkanatti qaama dhaa dubartii dhahee dalagate malee dhahatu malee hin jiraatu dubartii ilaalee dhahatee jiraata jennaan biraa deeme miskiina eega akkas taate eega HIV AIDS qabaate shiggiri yallam jedheen dhiisee deeme. Si galee? Faafii dhiisii ta jettu dhageeffadhu. Kalee achi turte gizeenii fi wanni san gadhamtu viidiyoo waraabamte keessatti si arkee achi turte. Maaliif gizee san dhiisi hin jedhiniin? Maa yeroo inni haasa'u san dhiisi hin jedhiniin anaan amma dhiisi jettati. Gaafa inni kalee achitti haasa'u maa dhiisi hin jedhiniin isaan? Ante anchi haasawa san dhaggeeffataa turte jala turte wajjin dhaggeeffataa turte gaafa san sobaa dhiisi maan jedhiniin amma anaan dhiisi ka jettu kanati. Ibsaayee. Ati anaaf viidiyoo erga baasu gartee Ibsaayee na dhaggeeffadhu gaafa duraallee sagaleen koo si deebi'a. Hin deebu. Gaafa duraallee guyyaan duraarraa dhageen si hirraayi waan san sii galee amma edda galgala nama sheer na godhee sheerii san argee ol seenee waan inni haasa'u argee jennaan achi jalaa deemeen sii galee. Nabi ayita amala kiyya ani akka nama Gastii guddaa ergattee turte xinqaanfadha. dhaggeeffadhu. Gastii ergattee turte waraabbii keessatti si arge. Wallaahi billaahi hin arganne ni gastiidha. Wallaahi billaahi gastii ergattee jirta faafi. Mana kam? Manuma edan itti haasawaa ture san si garsiisa ragaa. Kinoo wallaahi amma sheer sii godhuu danda'an hanaa mujaahidintu isheen na godhee deemee ani achi jalatti gubbaarraan dhaggeeffachuu tureyyuu qaanfadhee achi jalaa deeme faaffii ka biraa yoo taate yookaan baaqaa kiyyaa yoo namni deemu jiraata malee ani gastiin bakka akkasii dhiisii waan inni haasa'u sanuu dhaggeeffachuun natti hin tolan dhugaan siima.